Wallaalaa Harargellee bakka agartanis sila radiyallaahu anhu jettanii bira dabaruu qabdan. لولا العروسيين وليس هناك لغة أورومية وليس هناك إقليم أورومية. Yaa ilmaan Jummaa Abbaa Jifaar, innaa faddalnaakum le Afriiqiyaa jeen. Nuti ummata Harargeeti ka aadaaf uffannaan isaanii adii, ka garaan keessi isaanii adii, ka jaalalaan fakkeenya biyya tanaa Itoophiyaa guutuun fakkeenya godhatu, ummata jaalalaati ni beekan. Bifti Arsii kunillee magaalaa beeytani, golden color jedhama bifti isaanii, bifa warqii Rabbi itti uffise. Akka habuuttaallee addaatee akka faranjiin jedhu, tarii ammoo akka kasalaallee gurraachahee jedhu, akka gartee Afrikaanota biraa special color Rabbi isaanii file jechuu, bareedumaan akka addunyaatti tokkoffarra yoo kenne wanni nu raangesseef nu qaanyessu tokkollee hin jiru. Wattakkallee. Namni ilmaan Jummaa arrabse nama Makka arrabse. Namni Jummaa arrabse nama Madiinaa arrabse.